Eegali yaa'ee. Daawwattoota keenya nu faana imalaa jecha. As deemaan jaari. Bishaan kun bishaan haroo Haramayaati. Bishaan Haramayaa. Isa takarra qabu. Maal jette? Yoo yoo maal jette? Aboon ijaajjarra Baay'ee jirraa namaan. Siif yaamna siif finna. Fidaa jennaan. Qabnee finna jina. Fidaa jennaan. Hayyee itti fufi obboleessa keenya. Nu faana imalaa jecha. Bishaan kun bishaan Haramayaa haroo Haramayaati. Waggaa 14 dura kan jirtu goyitee Rabbiin irraa alhamdulillah nu deebisee jira. Gammachuu amma hin jaamne nu dhageeme keessaafuu warri Haramayaa xiqqaa guddaa akka malee gammadee namni manaa gajjaa'ee wallaalee namni asitti kaan dhiqataaf waan adda addaatiif itti bashannanee. Silent. Jirri kan. Shufeera kan jiru. Haa. Wanti jechuu barbaadu gamana qabeechaa shufeera gamana qabeechaa wanti jechuu barbaadu keessaafuu jiraattonni magaalaa Haramayaatii fi qaamni mootummaatis jechuudha. Waan kana nu cinaa dhaabbatee waan qusaasota isa kana galaanni isa fiduu jira. Waan sanatti wajjin hirmaatee osoo mootummaa irratti eeguu ta'ee hawaasni keenya wajjin taanee waan kana waan isii abbaa kunuunfata irratti hirmaannee wajjin qaama tokko taanee wajjin waan kana yoo kaafne hedduu irratti bareedaa nama ta'a. Keessaafuu amma Absee. imalli nuti amma irratti deemaa jiru harama maarree boca moo maarree hajjaa. Imbocii ka bishaan xaanaa goggoisa. Ha bishaan xaana gogoisan fayyaa naa ta'e. Harama sanii jira. Waan sanis kaasnu malee inni doonii tanaas kontoroota kaasnee waan san kaasu qabnaa inni hara sanitti deemuu jira jechuudha. Keessaafuu haayilaandii jira, bishaan adda addaa jira, eelee waan jirtuuf waan hunda irraa kaafnee waan adda addaa as keessa argatu. Adda addaa waan hedduu jira. Waan san cufa kunuunfachuudhaaf rakkoo gama jirtu cufaan cinaa dhaabbannee mootummaa wajjin taa'uu mootummaa ta'e bishaan siyaasa ala waan ta'eef jechuudha. Bishaan keenya bishaan siyaasa ala ta'ee jira. Kanaafuu taa'uu mootummaa ta'e wajjin isaanii wajjin wal hojjennee nutti haa hirmaatan isaanillee yoo barbaadan. Akkas. Nutti hirmaatanii nuti ammoo akka jiraattota magaalaa Haramaatti qarree qeerroo fi qarree wajjin xiqqaa fi guddaan jaarsaa fi jaartii Eehaa. Hayyee. Bishaan jiru qulqulleessinee bishaan kana bareeffachuu qabnaan jira. Akkas. Gammachuu hanga hin jaarre dhageenye yeroo taa'u baqa alhamdulillah jechaa hin ta'a jechuudha. Sirri. Obboleeyyan kiyyaa isaan waan jedhan walumaan naa dhabi. Hayyee gaa. Tiofa. Namni daangiyyoo. Illee yoo jiraate telefoona. Daawwadhaa daawwadhaa. Bishaan agarsiisa. Bishaan Haramayaa haala kanarra jira. Bishaan agarsiisa. Reefu namni saddeet ilaalu dhibba sagal ilaalu jira. Share godhanii booda ilaalanii. Amma nama afur. Share godhanii miganaa nuti share goona. Ni jirti yoo illee bes illee. Kunoo bakka kanaas illee daakiyyiitu bakka kana. Laala. Kunis mana daakiyyiitu. As jalatti illee. Hello, hello. Hello. Ismail Abdi. Bishaan haroo kan haroo Haramaayaa. Bishaan biyyattii. Bishaan biyyattii. Bishaan haroo Haramaayaa doonii maalee. Miilaan seentee. Na yaachisine. Bishaan haroo Haramayaa doonii malee. Ta duriin gargari babarara. Harti barana ta duriin gargari hin jeen. Ta duriin gargari Haramaayaa laali agarii. Bishaan haroo Haramayaa doonii lafoo. Haroo Haramayaa doonii malee. Nuti gaamma xarafa jirraa ganaa walakkaa achi deemu jirra. Seera yaachisin yajalellee. Be Sadam. Akkasuma gaa hordoftoonni keenya kunoo akkana jira bishaanii. Egaa bakkuma haramaa sani. Dhiyaanne kunoo dhiyaanne. Naziyaa deemfeena. Galatooma abshira abshira homaa rakkoon qabu homaa ilmaan biyyaa. Galatooma ilmaan biyyaa galatooma galatooma. Kimi irraa hin godha absee ni wallaaltee. Isin gargaaraa xiqqoo. Akkana jirra gaaboo. Qilleensa ajaa'ibaa daawwannaa addaa. Mabraata Hayilee biroo Mabraata Hayilee biroo naa jira. Bishaan Haramaayaa kunoo asirra ga'ee jira. Akkana bashannanaa jirra. Dhiifama wajjin xiqqisho doonii. Rakkoo teeknishaanaa nu mudateef nuuf kolchaa jecha karaa dhaabbattee. Biyya Haramayaati gartee warri abbootiin qabeenyaa investara ta'uu barbaadde. Abbootiin qabeenyaa diyaasfooronni keenyaa fi warri biyya keessa jiranis dabalatee. Hayyee. Biyya keenya irratti biyya isin jennu. Akkasi akkas. Bishaan Haramayaa daawwadhaa isin jennu. Koottaatii bishaan Haramayaa irratti bashannanaa isin jennu. Koottaatii bishaan Haramayaa daawwadhaa isin jennu. Koottaa investii godha. Waliin haa qulqulleeffannu. Waliin eeynee qulqullina bishaan keenyaa waliin haa kunuunfannu. Bishaan Haramayaa. Guddina magaalaa keenyaatiif bishaan Haramayaa murteessaa. Kana beekuu qabaa jechuudha. Hawaasa keenya meeqaa hojii dhabdoota keenya meeqaa irraa harkata? Dargaggeessa hedduu hojii uumaa wanti kun hawaasa hedduu tokko. Hawaasa hedduu hojii uumaa. Ammallee waan biraa. Hirmaachuu qaba hawaasni. Ifin qurxummii as keessa jirtu jechuun namni kunuunsee akka qajeellotti wal horee madda galii guddaa akka ta'u dargaggeessa keenyaaf illee akka hojii uumu waan kanallee gartee akka irratti xiyyeeffatanii wanta godhanii jira. Dhayina qaba. Hai. Absee dubbisaadhaan an jedhu tokko. Hai Iskandar Damshoo. Absee. Si dubbisa Iskandar Damshoo si dubbisa. Wallahi. Akkuma ati jette si dubbise kunoo. Eegaa achi kuttee bishaan deebi'ee jee. Eegee dhaloonni Haramayaa hundi kutee booda. Wallahi akka ajaa'ibatu kun Ilmaan biyyaa gaadha warri biyya namaa jirtanis warri osoo eega bishaan asii kutee dee kutan bishaan duraan rooba jennee turre yaaboo maddiin isinuma jira fakkaatti guyyumaan dabalaa jira. Fagoorraa isa kunoo nuti amma haajii gama sirraa eegallee kunoo amma karaa magaalaa as deemu jirra gaalaan. Absee maal jee? Akka bishaan Haramayaa ta'e isiniif kakanna jennaan daawwattoota keenyaan. Galatama abshira homaa rakkoon qabu Iskandar akkamiiti? Kalloonni illeen asuma keessa deebi'ee jira karaa xinnaqee kanaa deebi'eeti. Artii guddoodha gaa bishaan amma kunoo nama kuchiisa. Tagamasiisan haaji gaaboo. Wallaahi abdii maammayyuyyaa bishaan kun akkuma ati jette. Lakki. Nu dhibdee aboo numa deebi'ee fakkaatti bishaan roobni dhiyeenyaa kanallee waa roobutu hin jiru. Maddii bishaan olma deemaa jira nama sodaachisa. Xinniqqee irraa isitti gammadde maddii duraanii hundi ni kee fakkaatti. Haaji laala haaji. Huh? Haramaya. Bishaanaroo Haramaya duni maali. Miilaan seentee na yaachiisin tayyaan isaa kun miilaan seenuun hin danda'amtu bishaan. Nutilleen akkanuma harama xaanaa goggoisu tokko jira. Harama san bishaan kana keessa baasuudhaaf. Oh my God! Amaan bishaan harama san guuruudhaaf akkanatti doonii tana kontaraata furannee dirqama lammummaa keenyaa bahuuf yaanaa jechuudha. Haramni san harama badaadha. Bishaan goggoisa. Bishaan kana kan jalaan goggeessine gaafa duraanii hawaasni akkanatti niimaa bishaanii beeku ture fakkaata yeroo sanii. Wow! Oobse! Ni tola moo bishaan bar? Niimaadhaa bar. Deem deem asiin warra daloo jala. Abshiraa naasjii karaa ooyiruu teessanii sammee karaa kamii dhiiroo kallattii silaa naaf himte. Ooyiruma teessan hundi dhaqarree irraa hara waacanna. Bishaan haroo akka nama karaa haajii gartee karaa baateeti as yaa'u jirrutti karaa magaalaa Haramaayaa as yaa'u jirra. Magaalaan Haramaayaa duduuba si duyda duuba yeroo laaltu akkana fakkaatti jechuudha bishaanirra.